Hadiisa Rasuulaa kan sanada jabaa, amantiin Islaamaa ifaan dhaabne qaba, akkamitti karaa namni baase qaba. Abbaa nagadate ilmi jira gabaan, Rasuulati jaaree deeme eessaan caba. Kolleejjii caalu masjiida qaba, takkaa nafnee gaban asii nagadama, natamannaa libaan salaama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya kabajamoodhaaf qaalii. Yeroo hedduu annin ajaa'ibaan maxxansa garii garii yeroon arge ani akka nama muslimaa tokkotti dirqama narra jira je'ee yaada. Maal nama muslimaati, obboleeyyan muslimaa akkan dogongorreef badii isaanii sirreeffadhaa je'ee correction kaayuun qaba. Maaliif jennaan, nama diin rabbi barachaa jiru waan taateef jecha. Yeroon sirreeffama kaayee mara waan tokkotu dhufaa oola yeroo hunda. Maal je'anii, ati sabni keetu shakkisiisaa, sabni jaartii teetii akkana. Obboleeyyan akkana ja'uufiin dhaamsa tokko dhaamuu barbaade irraan tana dhaggeeffadha obboleeyyan. Qabxii afurun isinii kaasa. Qabxiin jalqabaa, waggaa 3 durarraa eegalee wanni kun akka strategically gartee itti karoorfatamee, itti gattaa'amee, gareen telegiraama gubbatti ijaaramee, akkamitti nama gartee irreecha dura dhaabbatu, koonsartiilee garaagaraa dura dhaabbatu akkamitti cal'isiifna waan jedhamuun deemamaa akka ture dhibbarraa dhibbatti hin beekaan. Dhibbarraa dhibbatti gareelee san keessa nama ture na dubbisaallee ture jecha. Dubbiin tun ammoo olis deemte gadis deemte, arraan tana gabaabduu takkan isin himuu deemaan. Hawaasni keenya hawaasa isin jettan sanii miti. Waan isin jettan illee quba qabnaa beeka. Achirra maal jettan? Hawaasni keenya hoggaa nuti bira dhufnee sii galee hawaasa dura maa dhaabbatta hogga jenneen, hawaasni nu jala deema. Hawaasni nu jala fiiga, nu jala girrisa, rakkoo takkan qabu, akka itti hawaasatti kaafnu nuti beeka jettanii dirqama ofirra fudhattan gaafsan. Hawaasni gaafa isin jala deemu dhugarra jirtan je'eeti isin jala deemaa ture malee, akka isin baaxilatti maqaa namaa balleessuudhaaf yaada isaa falmuu dadhabdanii, yaada hogga dadhabdan mucaan kun sabni isaa akkas, sabni isaa akkana jettanii deemtan san hin beeku ture jecha. As booda immoo hawaasni hawaasa akkasiitii miti turee jira. Hawaasni baay'ee amma takkaa fi as sirriitti bayyanatee waa hunda ofirraa ilaaluu eegale hawaasni jecha. Kanaaf itti firrakkisinaa, galgalli keessanis gahee jira, mala dhawadhaan isin hin takka. Qabxii lammaffaatii fi qabxii jabaadha immoo qabxiin ammaan tana dubbadhu kun jecha. Qabxiin lammaffaadhaa maali? Hawaasni isin irraa sodaatu kun hawaasa rabbi sodaatu kanamu. Hawaasa isa koonsartiidhaaf amansiiftanii isaa koonsartii deemuudhaa deemu. Qur'aana rabbiitirraa ragaan lamaaf sadii dhufnaan rifatee dhaabbatuma. Hawaasa kaleessa challenge namaatirratti oowwisu ture TikTok irratti ol bahee, gaafa challengeiin haraam ta'uu ragaadhaan dhiyaatuuf rifatee irraa dhaabbatee Facebook irratti illee irraa dhaabbadhaa waliin jedhu, hawaasa rabbi sodaatu kana ifirratti intimaa gootan isin. Hawaasa kana nu jala girriseettanidha, hawaasni isin jala hin girrisu jecha. Dhugaatu isin bira jira je'eetiti isin hordofaa jira malee isin jala girrisaan jiru, hubadha. Hawaasni hin girrifne, ammas taanaan hordofaa jira malee. Ammoo gaafa hawaasni kun baaxila isin deemtaniin kana dhibbarraa dhibbatti hubate, wallahi salphinni gaafasuma isinii taati. Lama. Qabxii sadaffaati immoo, yaada yoo dhabdan callisaati yaada namaa hordofa. Ilmi namaa gaafa yaada haase yaada yaadaan morman, yaada sabni isaa akka sabni isaa akkana yaaniin morman jecha. Waa'ee saba kiyyaatii fi saba haadha manaatii fi maal maal dhiisitan, an abbaa akaakayyuu kiyyattiin if beeka, hiddaa hundattiin if beeka an. Sii galee, faaroo harkatti ni hidhadhu, mormatti odaa ni hidhadhu. Maaliif jennaan, eenyummaa kiyya dhiigattiin if beeka waan taateef, makaa bira akkan hin qabne waan if beekuuf jecha. Ammoo hawaasaaf yaaduudha jechuun faaroo hidhachuu osoo hin taane, hawaasa waan fayyadu, karaa diinal islaamii irratti waan isa fayyadu hawaasaaf lafa kaayuudha malee olii gad deemanii faaroo san leellisuudha miti jecha. Qabxiin dhumaa, obboleessa kiyya, obboleettiitii. Gaafa akkana jettee waan sirraan eeggamne obboleessa keetii irraa dubbattu, insha Allahu ta'ala rabbi duratti wal arguun ni jiraan dagatini. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi jecha isin jaalladha immoo hin dagatina. Jechaa gaafiilee takka takka obboleeyyan kiyya kaasaniif hin deebisaa kan dhajeetan dhufe. Waa'ee gartee jaarmee sinodosiitii wajjin wal qabatee takka takka gartee sochii hedduu deemaa jira. Hanqammaa dubbachuun barbaanne ture, walaakin dirqama dubbachuu yoon qabaadhe jeetan amma dubbachuu barbaade. Duraan dursee yoon jechuu barbaadu maali? Qabxiilee kana mee takka takkaan gaffuunee haa laallu dura. Obboleeyyan kiyya warri gartee viidiyoo kiyya Amaariffaatiin share godhuuf rakkataa jirtan, la san sharing godhina, rakkoon qabu. Oromiffaadhaa kana paartii lamaaf sadiittiin dalagaa, hunda isaa waliin maxxansaatii Facebookaa fi bakka hunda irratti maxxanfadhaa, waan bareedaa jee waan hin yaaduuf jecha. Ragaa gahaa ummataaf kanna jee waan hin yaaduuf. Duraan dursee wanni beekamuu qabu, akka shari'aa Islaamaatti nuti ummata Muslimaati, nama Rabbi laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah itti amane. Eega Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanne, Rabbiin Qur'aana keessatti wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahu, waan rasuuli Rabbii ittiin isinittiin dhufe, waan rasuuli Rabbii isinitti fide qabadhaa, waan inni isin dhoorke immoo dhibbarraa dhibbatti dhoorkamaa nuun jee malee, waan Sheekh Abaluu jee qabadhaa, waan Sheekh Abaluun jiin immoo irraa dhoorkamaa, waan Ustaaz Abaluu jee qabadhaa, Ustaaz Abaluun jiin irraa dhoorkamaa nuun hin jenne. Kanaafuu jechi ustaaza fedhe, jechi sheekha fedhe, jechi aalima fedhe gaafa dhufee Qur'aanaa fi hadiisaa wajjin muwaafaqaa godhuu dadhabe, gaafa ijmaa'a ulamaa'iidhaati wajjin qabadhaa laal, ragaan Islaamaa gurguddaan ragaa afur. Ragaan afran san tokkoffaan Qur'aana, lammaffaan hadiisa, sadaffaan ammoo ijmaa'a, afraffaan ammoo albaqaa'u ala albaraa'ati asliyaa, takka ammoo gartee qiyaasa baanan sanii jecha. Sanirraa asitti immoo gaafa as deebine, ijmaa'a waan ja'an kana akkuma Qur'aanaa fi hadiisa fudhannutti ijmaa'allee fudhachuun dirqama ta'a akka shari'aa Islaamaatitti. Dubbii teenya tanarratti gaa amma ustaazan tukkana je'e, ustaaz abalu tukkana je'een dhibbarraa dhibba shari'aa Islaamaa keessa fudhatamas hin qabdu. Rabbi dura gaafa dhayxe ragaa Qur'aanaa fi hadiisa irraa gaafatamta malee ustaaz abaluu irraan gaafatamtu jechaati. Kanaaf akkasin naa hubadha. Takkaffaa qabxiin duraa kana. Qabxiin lammaffaadha. Zulmii dura dhaabbachuu shari'aan. Ni heeyyamame moo akkamii? Shari'aan Islaamaa zulmii gosuma fedheehu taanaan dura dhaabbadhaa shari'aa teenyaatti nu ajaje nuti. Maaliif jennaan unsur akhaaka zaaliman aw mazluumaa nuun jee shari'aan keenya. Akhaaka ka jedhu san ulamaa'in akka barbaadde fassartus olis qabnee gadis qabnee abbuma barbaadeehu taanaan ka miidhamu agarraan miidhaa san dhaynee bira dhaabbachuun miidhaa san dhoorkuun dirqama ta'a. Walaakin ammoo qabxii sadaffaadhaa takkatu ka'uudhaa ta'a. Dubbiin ammaan tana zulmii dheechaa jiru tun zulmii maaliiti laata? Dhimma maalirratti ka'e laata? Dhimmi kun dhimma amantiidhaati moo dhimma sabaati? Maaliif jennaan dhimma kana obboleeyyan gariin akka itti dhiheessaa jiran waan sabaa fakkeessanii waan dhiheessaa jiraniif. Lakki, dubbiin tun waan sabaa wajjin wal qabatu osoo hin taane dhimma amantiiti 100% akkamitti dhimma amantii ta'uun namaa gala jennaan, dhihoo tana yoo kan yaadattan taatan interview wahii irratti Hayila Mikaa'el beektan jeeta yaada, dubbi himaa Sinodoosii Oromiyaadha jecha. Dhihoo tana dubbii dubbate irratti maal jee ture? Nama miliyoona 8 yeroo muraasa keessatti Sinodoosiin dhabee, Ortodoksiin dhabee. Kanaaf Ortodoksiin mangaa jalaa battaname kanas Oromiyaadhaa baanaa beeki. Mangaa jalaa battaname kanas guutuu guutuutti as deeffachuudhaaf ishuuf. San qofaa miti, nama biraatillee alarraa as dabalatee nambarri isaa dabaluu qabaa waan jedhu dheesse. That means karoorri isaanii dubbii expansionaati malee, dubbii bal'achuudhaati malee waan zulmiidhaati miti jechaa dubbiin. Dubbiin dubbii zulmii ati haasawitu osoo hin taane, dubbiin 100% dubbii sabaatis miti, dubbii amantii ifii babal'ifachuudhaatii fi amantii fi lafa qabsiifachuudhaati. Kana hawaasni hubachuudha qaba. Hawaasa burjaajeessuun, kijibatti himuun gaariidhaa miti jecha. Kanammoo viidiyoo kana kunoo ni jira. Dhayxanii ilaaluu dandeessan, anillee cut godhee isinii lafa kaayuu danda'a. Viidiyoo inni irratti gartee nu jalaa faca'anii walitti qabannee kabirallee dabalachuu qabnaa jee dubbate jecha. Kanaaf dubbiin dubbii zulmii osoo hin taane, dubbiin dubbii amantii babal'ifachuudhaati. Obboleeyyan, viidiyoon kan lammaffaati. Viidiyoo jalqabaa keessatti akkuma yaadattanitti, takkaffaanaaf daliilli keenya Qur'aanaa fi hadiisaa fi ijmaa'aa fi qiyaasa ta'uu irra dubbanne. Lammaffaa irratti immoo wanni dubbanne maal ture? Wanni kun gartee zulmii dura dhaabbachuun akkamii waan jiru. Sadaffaa irratti immoo wanni dubbanne dubbiin tun zulmiidha moo dubbii amantii babal'isuudhaati? Gabaabdumatti dhumti wanni irra geenye maali? Dubbii amantii babal'isuudhaati. Tan ammoo jecha Haayila Mikaa'el, nama normal osoo hin taane nama dubbi himaa Sinodoosii Oromiyaadha. Yaa'anii nama gartee case dubbiin tun dhaabbachuu jirtuuf waan amantaan kun gadhaabuu barbaadeef nama sirriitti beeku, nama case san lafa kaayaa jiru jecha, dubbii hunda isaanirraa himaa jiru. Nama santu kana jee bal'isee dubbate. Kanaaf dubbiin dubbii amantii babal'isuuti dubbii wantaati miti. Kanaaf ati amma yeroo dhayxee isaan gargaartee isaan cinaa dhaabbattu church ijaaraa jirta jecha. Church ta'uu gartee bakkaan gahuudhaaf laffa'aa jirta jecha. Bareeda. Church ijaaruun kun akka shari'aa Islaamaatti kam ilaalama laata? Qur'aanaa fi hadiisa bakka hedduu keessatti church ijaaruun dhoorkamee jira. Ijaaruun dhoorkamuu qofaa miti. Jecha imaamman as dura dabranii keessa ammoo gabaabdumatti madhabni Islaamaa gurguddaan afranuu فقد أجمعت المذاهب كلها على تحريم بناء الكنائس وترميمها. San qofaa miti, bira gaddabri Imaamu Subkiin kitaaba isaanii keessa gaafa dubbatan maal jedhanii dubbatan? Imaamu Subkiin, Rabbi isaan irraa haa jaallatu, maal jedhan? إن بناء الكنيسة حرام إجماعا وكذلك ترميمها جان. كنيسة جارون، بيت كريستانا جارون، 100% akka shari'aa Islaamaatti dhoorka. Maaliin ijmaa'aan dhoorkaa ta'e? San qofaa miti, ترميمها kajaaramellee fooyyeessuun. Ati immoo har'aan tana gaafa sinodoosiin ijaarattee deemtu mana amantaa biraa ijaaraa jirta jecha. Kanaaf namni maqaa ustaazummatiin ta'u, maqaa maaliitiin ta'uu si jaarsisuudhaaf olii gadi arihaa jiru, jaarsisa hoggansi ijaaramee qaamaa qofan baanu beekee laa dhaabbatan baan dhaabbata gajjaaruudhaaf olii gad fiigaa jirtu, wanni ati dalagaa jirtu kun akka shari'aa Islaamaatti 100% baaxila ta'uu beekaatti seenin siin jaa. Kana bira gaafa dabarre immoo, kana bira haa dabarru. Qabxii biraa tokkotti haa dabarru. Mee akkuma ilma namaatitti wal taazzabna yoo jenne, ni yaadattan isin dheengadda dubbii majlisaa irratti rakkoo guddaan nurra gahee ture nuti. Dhimma majlisaa irratti rakkoon guddaan gaafa nurra gahee dubbiin jajjabaan deemaa ture san ni yaadattan, ummanni gartee sinodosii irratti gartee intimaa godhan hedduun tokko gabbahanii dubbii tana laaqaa turan jecha yoo yaadattan taatan. Gabbahanii dubbii laaqaniititi Muftii Haajii Umartu akkas ta'uu qaba. Aalima dhugaati jechuun abalu abaluuti yaanii dubbataa turan warri sinodosiidha, warri gurguddaan hedduun tokko jecha. Gaafa isaan akkasitti dubbatan, warri arraan tana sinodosii Oromiyaadhaa gajjaare kun hafuura tokkotti baasanii gaafas maaliif mana amantaa biraa seentanii mitiiti dhiisaa jedhanii hin jenne. Maaliif jennaan, kan isaan dhawaa jiran xilaata isaanii waan ta'eef, kan isaan dhawaa jiran amantaa biraa, amantaa isaan argaa jibban waan ta'eef. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nama kaleessa gaafa majlisni kan kee ijaaramu yeroo inni diigamu taa'ee si koflaa jiru waa takkaan sin gargaarre arra ka'iiti gargaari. Logically sammuun namaan fudhattu beeke, sammuun namaatiin siin jee amantiidhaa dhiisi. Ta aqiidaadhaa 100% siin jira. Aqiidaa Islaamaa keessatti dhoorkaadha 100% siin jee. Amantaa biraa keessatti waan amantaan wal qabatu irratti waa takkaan isaan gargaaruun dhoorkaadha. Shakkii takka malee hatta ayyaanni isaanii gaafa ga'e tahanii allee godhuun dhoorkaadha akka shari'aa Islaamaatitti. San bira kutii, gaafa namticha kaleessa yeroo ati miidhamtu si gargaaruu dhiisi taa'ee si taazzabaa ture, nama saahiba isaa ka isa cinaa taa'ee si arrabsu jiru dhiisi jedhee sirraan dhorkin gaafa san callisee taa'u jiru, arraan tana ati kaatee jala fiiguun ashqaabbaxuun tanaa olii takka illee hin hafne jecha. Qabxiin biraa, qabxiin akka dabalatatti waliin laallu handhumaa tokko kun insha Allahu ta'ala viidiyoo xumuraatti ta'a jedhee yaada waa'ee sinodosii kanarratti. Takkaffaratti wanni ilaalle waa'ee ragaatii wajjin wal qabatee ragaan keenya Qur'aanaa fi hadiisa malee ustaaza baluu kan ta'in dubbanne. Lammaffaarratti immoo gartee akka shari'aa Islaamaatitti nama miidhame cinaa dhaabbachuun akkamii? Sadaffaarratti immoo dubbiin tun dubbii miidhati moo dhugumatti bara dura bara محل النزاع ilaaluun dirqama bara. Dubbiin tun miidhaadha moo dubbii amantii babal'isuudhaati? Ragallee isinii fide, Hayila Mikaa'el gartee dubbii himaa Ortodoksiidha, Ortodoksii Sinodosii Oromiyaadha jecha. San booda achi deemee tan dhumarratti waan takka isinii hime, sunis maali? Waa'ee gartee logically wanni kun hin fakkaatu. Maaliif jennaan, kaleessa gaafa gartee abbootiin amantaa isaanii gariin gabbahanii waa'ee majlisa keenyaa laaqan, nam tokko kan irraan tan nu cinaa dhaabbadhaa jedhu kun tokko kan gabbee nu cinaa dhaabbatin agarre nuti. Nu cinaa dhaabbadha illee namni illee hin jiru. Isaan illee nu cinaa dhaabbadha illee hin jenne. Namuma keenyatu gartee dirqitti isin cinaa dhaabbannu malee jechaa jira malee. Kan irraan tan isin cinaa dhaabbannu malee jettan kun nam tokko gabbahee namni nama sana awaggazan jiru. Maaliif? Namni isaan awaggazan kun barsiisaa isaaniiti. Abbaa isaaniiti. Nama amantii takka waliin qabani. Ati immoo nama nyaaphate sii galee nama rabbii isaan itti amanan didee deemu jiru jecha. Nama isaan rabbi ja'aniin ati immoo nabiyyi jettee deemtuun tokko. Kanaaf gabaabdumatti dubbiin achirratti booda'an logically fudhataman qabudha. Xumura irratti immoo ustaazan gariitiifin gaafii qaba'an. Nama gariitiif jecha. Ustaazan qofaa miti, nama gariitiif yaada qaba'an. Arraan tana nama hedduu tokko haaftanii cinaa dhaabbadhaa, gargaaraa, wajjin bahatii mul'adhaa jettan bareeda. Bakka garii gariisitti rakkoon takka takka uumamuu isaa argaa jirtan isin. Rakkoolee akkanaa kana kan fuuldura rabbi namatti hin fedhini, rakkoon akkanaa kun gartee hawaasa keessa yoo uumamu taate, bakka gartee qeebaltii garii gariitti rakkoon akkanaa kan uumamu taate, rakkoo achirratti ka'ee uumamuu irratti rakkoo uumamuudhaa taa'u, nama miidhamuudhaa taa'u kana rabbi duratti itti gaafatama fudhachuudhaaf qophiidha isin. Cinaa dhaabbadhaa warra jettaniin kana rabbi duratti itti gaafatama fudhachuudhaaf qophiidha isin. Rabbi duratti itti gaafatama san fudhachuudhaaf, itti gaafatama dhiiga namaa, itti gaafatama fayyaa namaa, itti gaafatama qaama namaa san fudhachuudhaaf rabbi duratti qophii taanaa waa takka rakkoon qabu, san fuulduratti deemtan isin rakkoon qabu dhiisi. Xumura irratti hordoftoota amantaa Ortodoksiitiin waan takkan jechuu barbaadan. An akka nama tokkootti obboleessi keessan gartee Mu'aaz Naziif wanni dhaamsa tokko isinii dhaamuu barbaadu, awwanni isiniin jaalladhu, an dubbii kana keessa seenee maareen akkas ta'uu qabaa, sinodoosiin akkana ta'uun sinodoosii tiyyaa miti, tun nannaqatu kun dhimma an itti gaafatamu. Sinodoosiin dhimma kan keeti, dhimma gartee nama si waliin jiruuti malee dhimma kiyyaa miti. Kanaaf dhimma kiyyan ta'in irra sin rakkisu. Dhimmi kiyya immoo waan takka an akka mataa kiyyaatti islaamummaa siin gahuu dirqaman qaban. Osoo isin islaamummaa naa qabattanii gammachuu if qabuu hin danda'u. Waan hedduu na gammachiisan. Maaliif jennaan, jallinarraa akka isin gartee haqatti naa baatanitti waan hin beekuuf. Ati immoo wanni ati barbaaddu akkanaan amantii san si wajjin hordofu jecha. Kanaaf shari'aan islaamaa daangaa tokko nu jidduu keessa jecha. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. Waan isin gabbartan anis hin gabbaru, waan an gabbarus naa wajjin hin gabbarina. Sii galee kiyyas naa wajjin mana amantaa kiyyaa naa wajjin jaaraa, majlisa kiyya naa wajjin jaaraa isiniin hin jawwan. Majlisa keessanis takkaa sinodosii keessanis isinii wajjin jaaru irratti nan afeerin, anallee hin afeerre isin hangammaan tana. Namni dirqumaan gartee isaan irratti if afeertanii deemaa jirtanis dhaabbadha. Qur'aanaa fi hadiisa gubbaa dhaabbadhaatii deema. Qur'aanaa fi hadiisa malee bakka irra dhaabbatanii ilaalan gartee jaalalaa fi mooraaliidhaa miti. Kana wanni jiru. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nama haqa qunnamee, nama haqa dubbate, haqa saniin duniyaa fi akhiratti milkaa'e rabbi nu haa taasisu. Asalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zulmii gosuma fedhee hutaanaan dura dhaabbadhaa, shari'aa teenyaatti nu ajaje nuti. Maaliif jennaan, انصر أخاك ظالما. Amantaa Islaamummaan ala amantaan kamiyyuu Rabbiin biratti fudhatama hin qabu. Amantaa Islaamummaa malee amantaan kamuu dhugaan hin jiru. Kana kan jedhe ana utuu hin taane Qur'aana Rabbiidha. Islaamummaa malee amantaa biraa, amantaa kamuu kan hin jaalladhu hin qabu. Islaamummaan ruuhii kiyyaa oli, eenyuun olidha. Obboleewwan, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz Mu'aaz Naziif yeroon viidiyoo kana isin irratti waraabu beekumsaan isin caalee miti. Isin beekumsi keessan akka bahariidha. Ani garuu lilmoo baharii sana keessa seentee qaawwa isheetti waa fudhattee baatudha. Garuu obboleewwan asumaan Ustaaz Mu'aaz Naziif irratti viidiyoo waraabdanii isaan arrabsaa jirtan dogongora guddaadha. Hin godhiinaa akkas. Gaaffii irraa qabdan gaafadha. Keessaanis ta'e viidiyoos ta'e irratti hojjedhaati gaafadha. Ustaaz Mu'aaz Naziif zulmii kamiyyuu finciluun shari'aa islaamummaati, finciluu, mormuu, dura dhaabbachuu shari'aa islaamummaati nuuf eeyyame jettan. Hayyee, erga shari'aan islaamaa zulmii kamuu dura dhaabbachuu nuuf eeyyame, Ortodoksoonni, warri amantaa Ortodoksii hordofan, Oromoonni warri Ortodoksii zallamamaa hin jirani? Kun gaaffii koodha. Sababaan itti gaaffii kana isaan gaafadhee fi hawaasni bal'aan amma kanaa ga'u kun maaliif wangeelli aaduu samaanaa aandii jedhamu sun afaan isaanii afaan Oromootti isaanii fi hin hiikamne? Afaan Amaaraa Rabbiin biraa bu'ee kan inni wangeela afaan Amaaraa Rabbiin biraa bu'eennaan afaan Oromoo warri Oromoonni Ortodoksii ofii isaanii tolfatanii. Tarii kanaafi inni kunoo zulmii hin ta'u. Aadaa isaanii yeroo irratti fe'an inni kunoo zulmii hin ta'u. Alaabaa isaaniitiin yeroo mana amantaa akka barbaadan godhan inni kunoo zulmii hin ta'u. Mana amantaa sana bakka siyaasaa godhanii meeshaa waraanaa garaagaraa dhaqatanii achi keessa naqanii. Yeroo ittiin lubbuun namaa meeshaa waraanaa sanaan gaaga'amu, inni sunoo zulmiin ta'uu lubbuun namaa meeshaa waraanaa achi keessaa ba'eennaan lubbuun namaa inni itti meeshaa sanaan dhahamee ajjeefamu sun lubbuu namaaf gatii Qur'aanni kenne isin hin beektu. Namni lubbuu nama tokkoo jiraachise akka nama lubbuu addunyaa guutuu jiraachiseedha. Namni lubbuu nama tokkoo ajjeese, lubbuu nagaa, akka lubbuu addunyaa kana guutuu ajjeeseedha hin jedhu Qur'aanni? Lubbuun akkasitti gaaga'amtu sun yoo jarri kun haqa isaanii argatan hin hafu.